Karaa itiin miti kanan laalu ani koo. Maal haraqeeyyuu qammasaniitu ilaalanii bituu jechaa jira. Namni Saamu'eel jedhanii haraqeeyyuu qammasanii ilaalaniitu bituu. Qadaada ishiitti buusanii haraqee amma duratti baadiyyaa qadaada ishiitti buusteetu qammastee. Oo bareedaadha jira dabalettee bitattee galta manatti. Dhuguma keette saamii koo foon haadha koo. Cheekii godhii jalqabachaa jiru. Oromoon Inni si duukaa xalaata jira cheekii godhadhu. Inni xalaata kiyya. Qodaa ulfaata fuutee beektaa kenni. Inni xalaata kiyya. Qodaa ulfaata ol fuutee beektaa? Laa. Duratti biyyatti horii fa'aa eegdee beektaa? Jabbiloota eegdee beektaa? Naa hin taphanna waan ta'eef boolla irraa gara boollaatti utaaluun fa'aa kun jira utaaltee beektaa? Kazanaa jedheen guddadhe dha'ii sibboo bakka horii sin eegneen. Waaw waaw jarri kanaafuu miiliyoona tokkoon maallaqa gadi natti gadhiisu akkas taanaan giiftii koo miiliyoona tokkoon isaan rakkoo birrii maalii qabu? Kanaafuu waliif galleerra gannii koo dhugaa. Maal taate? Lataa koo, Oh. huccuu koo, saruu koo. Wayyoo. Garaa koo bac bac na jechuu jalqabe gannii koo akkasuma hin jedhin maaloo haadha koo bic bic na jechuu jalqabe garaa kootu dhugaa. Ganni Haadhittii mee koo, tokkicha kee koo bakka mee tokkicha kee dhaabadhu mee gannii koo dhugaa. Kabaja uummata kanaati jedhi ka'ee mee tokkicha dhaabadhu mee ganni koo dhaabadhu mee dhaabii kee winna bu'i foon haadha koo. Ka'ee mee tokkicha mana keessa gondol gondol jedhi mee gondol gondol jedhi mee akka ramna. Torban duruu jalaa gubbaa kiyya beetti dhiisi ati amma. Amma kara hojii deema choo. Ani warga dargee tureera ganni koo. Ganni iyyee koo yoo. Yoo. Ka'ee naa dhaabadhu ganni iyyee koo bannaati tokkicha ganni iyyee koo haadha koo. Ka'ee mee tokkicha dhaabadhu. Ka'ee mee dhaabadhu mee giiftii koo. Ka'ee mee tokkicha dhaabadhu mee. Guyyaan koo gammachuu anaa oolu. Ambassaa sii buusan ka ambassaa sii haa buusan Oromoon ambassaa siif haa buustu leenca siif haa buustu. Mana kana keessatti illee ambassaa mitiiti akka isaan adurree buusanii hin beekne asumarraa hin beekne dhugaa rabbi adurreedha adurree ishee jettu buusanii hin beekan mana kana keessatti. Yaa buusan gaa bakka ambassaa naa buusaa jeen ambassaa siif haa buusanii maafi mishkila ka'ee naa badha. Uummata nana ambassaa buusaatii Waan inni jedhe hundayyuu nan raawwadhaa jechaa jirti. Ambassaa mitiiti. Namni ambassaa qabu as keessa hin jiru. Maaliif akka ta'e beeku amma ijoollee ganni amma gara fuulduraatti dhugaa rabbii TikTok irratti cimsee hojjechuu waan barbaaduuf amma sirreeffadheera neetworkii maal maalis waan naa sirreef naa sirratee fi yeroo tokko tokko rabbi waan hojjennutu jira waan ta'eef na cinaa dhaabadhu ishee amma TikTokiin koo akka aktiivii naa ta'u barbaada baay'ee. Taap taap godha guys warri meeshaa barbaadan lakkoo saddeet saddeet barreessaa sin galcha sin galcha. Lataa koo Oh. Yaa lubbu yaa saru yaa buchuu. Yoo ko. Uffe. Birkik. Jabaadhu kaa haadhoo koo jabaadhu. Amma naaf waan ati ergitu jiraati rabbi karaa keessa sitti madha ganni ko. Ii? Waan naa ergitutu jira karaa keessa sitti madha kiristoosni. Rakkoon hin jiru waan danda'u taana. Siifan barreessa no waanuma as keessa suuqii keessa jirudha. Siifan barreessa namatu achi deddeebi'utu jira waan ta'eef tooftaa ittiin itti na qaqqabsiistu sitti himaa dhokko ishee. Okay, rakkoon miti. It's okay. Tole bakka gara hojii keetti naaf deemii. Sin jaalladhaa baay'ee si kabajaa. Hi, hi. Naaf Hello. Hello. You are from? Gooftaa Yesuus. Maal jee? Maal jee? Manje. Maal gaa? Maal dibatee afaanitti? Ottorakhaan. Mindinoo what is What is shaan this? qibbi qibbi? What is qibbi qibbi? You are black and white and Alhamdulillah Muslim. What is qibbi qibbi color red red just like what is this this lippy qibbi qibbi? Kipi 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 ye kipi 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 kipi. Ere ganni narraa gaggeessu ganni situ gashee foonaa rakkoo maanni ganni maal dibate afaanitti namichi. Kirbichi. Kirba chiki chiki kirba chiki chiki kirba chiki bacha. Lippii lippii kibbi kibbi what is lippii kibbi kibbi. Kipi kipi kipi. Aannan gaggara egaa. Ayyaa kun. Lipi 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 kipi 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 lipi lipi kipi kipi. Ere ganni waan ta'eef. Yaa achinarraa gadi sin lamaan ol fudhadhaa ta'u. Baankaanidha kun soddaadha. Mucayyoo tuulamaa kossi fudheen galaa. Gurbaayyoo tuulamaa kossi fudheen galaa. Kossi fudheen galaa. Taataa hin gootan isin amma. Abeekkee kanaa yaa hojjaa seexanaa. Abeekkee kanaa yaa hojjaa seexanaa. Taap taap godha taap taap godha yallaa. Yalla taap taap godhaa guys. Taap taap godhaa. Irra raastee beektee dubbii osoo guutuu. Taap taap toshaashee. Yalla sinin galcha taap taap godhaa. Taap taap godhaa. Lakkoofsa saddeet saddeet barreeffadhaa horii galuu barbaada. Sagaleen kiyya hin jira miti? Lakkoofsa saddeet saddeet barreessaa. Otoo miidhaan dawwaluufi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ganni Oh, kifaalak. Zeen. akkam naqame? Ani sitti qabamee jira abbaa haqaa. Maal jette? Si dawwaluu amma. Ani sitti qabamee jira. Dura naan jettu xumurattee. Natti qabamte? Eh. Maaliin balleesse? Ati abbaa biyyaa naa fidii siin jee duba abbaa biyyaa asirraa balleessitanii Oromoo Oromoon tun abbaa biyyaa asirraa balleessite yaa abbaa haqaa kosiidii abbaa biyyaa naa fidi jennaan maal iddee atoo Duraanuu bar jaarsa nama naa hin taane ta'e naa filatte. fidi Ati jaarsummaa abbaa nu haqaa deebi filachuu jee. diddeeti. Abbaa haqaa filachuu diddee abbaa biyyaa filatte. Abbaa laa nama haqa dhage nama haqa muruu fi abbaa biyyaatiif abbaa haqaa hamtuu irra biyya mi'aati gisee ilaaltu. Maaloo dhiisi kaa maaloo dhiisi kaa Abbaa maaloo haqaa dhiisi nama kaa haqa haadhoo koo dubbatu maaloo dhiisi dhiifteeti kaa. nama biyya guutuun kiyya jiru biitummaan kun martinuu kiyya ja'a. Abbaa biyyaa ja'anii biitii marti kiyya ja'a. San Abbuma wayyamu haqaa abbaa maaloo haqaa nama haqa dubbatu wayya. waanuma ta'e qofa natti abbaa Amma abbaan abbaa haqaa haqa biyyaa dubbata waanuma abbaa ta'e haqaati haqa bichaa dubbata. hammuma tana bichaa. Ha? Ishee akka dubbata. Abbaa haqaa si wayya abbaan haqaa maaliif si wayya? Abbaan haqaa kun haqa dubbataa nama haqa dubbatu nama maraa jaalata abbaa haqaa. Abbaan biyyaa immoo biitii marti kiyya ja'a. Ani abbaa biyyaa. Biyya mara maaltu akkasaa godhe? Ani abbaa biyyaa qofa. Qoy nama mee namtu kamtuun nama dhugaati? Nama bi nama qoy laa kamtuun nama dhugaati? Nama biiti marti kiyya ijoo dhugamoo nama haqa dubbatuun nama dhugaati? Akka akka dhugaatti yoo jenne ka abbaa dhugaa abbaa haqaa jechuun dhuguma haqa yoo ta'e abbuma haqaatiitu ka sirriidha abbaa haqaa. Garuu maqaa bichaan pirogleemiin qabu ka maqaa bichaan maaf hin ta'e. Biyyaa fi hin ja'a. Biiti martinuu kiyya ja'a. Biyya tana bar kophaa keenya hin qabu nama hedduu wajji qabna. Chaayinaan nu wajji qaba. Ameerikaan nu wajji qaba. Arab biyya Arabaan nu wajji qaba. Amma Amma ijoollee. walumaa galatti abbaa biyyaa abbaa haqaa abbaa haqaa mangistii. Wayyee. Amma ati abbaa biyyaa naa fidda moo naaf hin fiddu gabaabduu amma hidha harree. Abbaan biyyaa beera dila tokko keessa taa'ee achii waa kadhataan agarre. Eessa taa'ee? Beera keessa abbaan biyyaa shamarran bira galee bara abbaa biyyaa firaa dhiisa abbuma haqaa kana jabeeffadhu ati. Amma abbaa haqaa kana laal nama maraa jaalataa. Lakka. Abbaa haqaa kana si wayya dhugaa si. Haqaan fedhu abbaa. Abbaa biyyaa fedhaan abbaa biyyaa. Abbaa biyyaan bara haasoo illee haasoo sirraan buqqaasu. Caluma jee zimmu jee ta'a. Nama zimma jee tokko maal si godha? Kakkana maraataa si maraachu kanaa si wayyaadha. Ati hin beektu jechuudha bakka abbaa biyyaa hin beektu jechuudha. Oo abbaan biyyaa gama keessaatiin isin maraacha? Abbaan kiyyaa gama gama keessaa Lakki inni abbaan biyyaa akkuma maqaa isaati abbaa biyyaa. Mee filadhu abbaan biyyaa nama haasoo miti hin dubbatu. Na dhagaa jirtaani? Akka hin beekne jechuudha. Oo, na dhageessaa dhagaamaatiin jiraa? Ee. Laal abbaan biyyaa nama haasoo namarraa qajeelatti hin dubbanne dubbachuu if fadhuma isaatu ibsachuu hin danda'u. Daabboo barbaada, buskuta barbaada, halawa barbaada. Waan jaalatu san qajeeloo kiliin godhee hin dubbatu inni. Amma abbaan haqaa waan barbaadu dib godhee sitti hima. Indee kana si wayya. Laal ammaas abbaa laal Amma ati laal abbaan haqaa amma kun ati laal laal amma laal abbaan haqaa kun nama bareedaadha. dhaga'ee guutuu guutuu. Siif hin guuta. Siif hin guuta. Laal amma abbaan haqaa kun bareedaadha laal gijee laaltu. Bareedaadha. Ni dubbata. Ni haasawa. Sifti isaa kun bareeda. Viidiyoodhaan hin dhukatu gabbeen nama wajji haasawa. Abbaan biyyaa ganda keessa deema dhukatee takkaa viidiyoon gandi beeka. Nama waa baqatu. Inde kana maal si godha? Viidiyoodhaan ni baalakke anatti haasa'a. Viidiyoo Gama amma keessaatiin baga abbaan biyyaa gama keessaatiin bahu maa bu'aa qaba. Namni dirree akkana gabbee uummataa hojii haasoo qaba. Uummataa hojii kana taasoo qaba. Laala amma abbaan haqaa goota. Beekaadha. Guutuu haadha si jedhe fedha kiyya guutuu moo fedha kiyyaan guutuu aboo. Maaliin godha? Abbaa biyyaa naa fiddu moo naaf fiddu? Oomee abbaa biyyaa ishee irra godhee abbaa biyyaa nurraa guutte abbaa biyyaa guutte. Bar nama hin taane jaalatte nama sodaata jaalatte jeena hin jaalanne goota hin jaalanne goota jaalatu nama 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 Habibi. Abbaan biyyaa laal goota sodaataadha sodaataan jaa namni goota jajjabaa ka dubbatu hayyuu beekaa jeena kanumaan sodaanne kakkabbaa akka kana fa'aa hojii haasawaa. Maal akka nama sodaataa viidiyoon gadi hin baane sodaataa kana hojii haasawaa taate. Nama fedhii isaatu gabbee Abbaa haqaa. Wayye. Abbaa haqaa. Meeqo yoo nin geema si mo'adhe nin fida. Yaa habibi. Okay, yoo geema na mo'atte nin fida. Yaa habibi. Okay, yoo geema na mo'atte nin fida. Abbaa haqaa. Waliif galla waliif galla. Yoo geema na mo'atte nin fida. Yoo nan si mo'e hin fidu. Okay. Yoo na mo'atte. Ati bakka dura iyyuu hin barbaaddu. Abbaa haqaa. Oye narratti ergi. Dhage waan isin jee yoo na mo'atte nin fida. Yoo na mo'atte na mo'atte si mo'e hin fidu. Anamma Ramadaanaa miti warra Ati maal godhee waan tokko waan gaarii na hojjette duniyaa kana irratti waan gaarii na hojjette inshallah ilmee likkii keessi waamaa jiraadhe maal qaba abbaa haqaa naa fidi abbaa haqaa abbaa biyyaa naa fidi eecha deemee leesh badee oromoon maal gootee balleessise sirraahi abbaan biyyaa anaa fi abbuma koodha inni anaaf. Naa fidi siin jennaan ati akkuma saahibaatitti illee naa fiduu diddee bar. Bar nama hin taane jaalatte abbaan biyyaa sodaataa luuyna luuyna jaalatte jeeyina jaaladhu gaa nama akka abbaa gaa kana. Lakki sodaataa miti dhiira inni. Wallaahi ni dhiira.